hojjechaa ture biyya Switzerland, Geneva fi Faransaayitti. Sababa rakkoo biyya sanatti ta'aa jirurraa kan ka'e hojii koo dhiiseera. Kanaafuu Oromoo baay'een egaa miidiyaa isa kaan irratti na beekaa kan keessan irratti yeroo jalqabaa ta'us miidiyaalee warra kaan irratti uummanni waan na beekuu fi yoo si gaaffii dabalataa na gaafatte sitti himachuudha. Ammaaf ga'aa natti fakkaata. Baay'ee gaarii Obbo Magarsaa. Yeroo dhiyeenyatti dippiloomatii mootummaa Itoophiyaa taatanii biyya faranjii kana keessaa hojjetaatu jirtanii ofii keessaniin akka gadhiistan dubbattaniittu. Mee waan sanarraa baay'eedhuma gabaabsitanii yoomii eessaa hojjetaa turtanii sababa isinii hojii kana keessaa immoo ofii keessaniif dhiiftanii baataniif maal akka ta'e nu ibsaa. Ani yuunivarsiitii kanneen eebbifame bara 2010 ture. 2010 ergan eebbifame booda kan inni ramadame naannoo Oromiyaa godina addaa naannoo Finfinnee kan jedhamu kana ramadamee osoo hojjechaa jiru warra OPDO kanaan egaa akkuma beektu waliigaltee hin qabnu dhaloonni haaraan kuni kallattii garaagaraatiin nurratti ka'anii yeroo sanas hojii koo dhiisuuf dirqameera waanuma sammaa kanaan wal fakkaatu wanti baay'een isaa isaanis gaa hin beeku jiru waan ta'eef warri waan kana godhe sana booda akka carraa ta'ee bara Dr. Tewoodiroos Adaanuu ministeera dhimma alaa geggeessu namni ministeera sana seenu duraanii miseensa paartii nama ta'ee dudduubi isaa qoratamee wanta akkasii ture bara Dr. Tewoodiroos Adaanuu kana namni ogummaadhaan galuun mirgaa ijoollee yuunivarsiitii eebbifamte dorgomte namni fedhe galuun mirga isaati jedhamee qajeelfamni kenname. Sanarraa kan ka'e akka carraa ta'e egaa bara 2014 irratti dhaqee dorgomee ministeera dhimma alaa seene jechuudha. Ministeera dhimma alaatti waggaa 4 ergan tajaajile booda gara Jeneevaatti dippiloomatii ta'ee ramadame dhaabbilee international organizations warra jedhaman akkan hordofuufin achitti ramadamee ture. Achis deemee egaa dhaabbilee achi jiranii kan mootummoota gamtoomanii jala jiran jechuudha. IGO jedhu intergovernmental organization warra jedhaman warra akka International Telecommunication Union, Postal Union, Parliamentary Union warra jedhamanii fi warreen biraas akkasuma hordofaan ture. Akkasumas bilateral projects kan jennu kan biyya tokkoof tokko gidduu jiru biyya Switzerland fi Itoophiyaa gidduu, Austriyaa fi Itoophiyaa gidduu, Hungary fi Itoophiyaa gidduu, Romaniyaa fi Itoophiyaa gidduu fi Bulgaariyaa fi Itoophiyaa gidduu kan jiru bilateral projects irratti hojjechaan ture. Dabalataan immoo business diplomacy jedhu yeroo sana yeroo tokko tokko economy diplomacy sin jedhu isa kanas hordofaan ture. Dhaabbilee hedduu hordofa gaa achitti Geneva yeroo ture jechuudha. Kana biratti immoo Oromoo achi jiranis wal beennaa hojii garaagaraa wanta baay'ee hojjenna. World Economy Forum kan jedhamu dhaabbata achi jiruu fi Itoophiyaa gidduu wanta jirus hojjechaan ture. Walgahii yeroo jalqabaatiif muummichi ministeeraa aangoorra jiru Dr. Abiy achitti argame jalqabaa anatu qindeesse. Akkuma isa qindeessee xumureenan gara Paarisitti gaa jijjiirame jechuudha sababa manichaatiin. Isa dura garuu osoon waajjira olaanaa jiru jechuudha ministeera dhimma alaa Finfinnee osoo hin jiru Saawud Arabiyaa deemee lammiiwwan Itoophiyaa achitti rakkatanii gargaaruudhaaf jechuudha Saawud Arabiyaa deemees ji'a 3 hojjeteera. Achitti lammiiwwan keenya achi yeroo sana achi baasuudhaaf hojii guddaa hojjenne jechuudha. Dippiloomaatota 11 taanee ramadamnee dargaggeessi gaasaan keessaa ana ture. Biyyoota garaagaraas iddoo adda addaa deemeera jechuudha. Kana fakkaata. Amma immoo gaa hojii sana akkan gadhiisuu fi kan na dirqisiise wanti mootummaan hojjetu akkuma argitu gaa faallaa isa nuti hawwinee turreeti. Faallaa jijjiiramaa isa uummanni keenya hawwee ture baay'een keenya gammannee jijjiirama dhufe jennee mootummaa kana baay'ee promote goone addunyaa irratti hojii gurguddaa akka hojjetuuf illee waan baay'ee gargaarre Oromoon bira dhaabatee simannaa guddaa godhee fi biyya alaattis biyya keessattis egaa simannaa Dr. Abiy jedhamee kan Jarmanitti ta'e yoo argitee ta'ee
guutummaa dhumatti jechuudha akka Awurooppaatti kan achitti ta'ee nama achitti argame qeerroo Oromooti. Alaabaan illee alaabaa Oromooti akkuma jirutti jechuudha. Wanti Itoophiyaatiin ni gabaafama garuu iddoo biraattis kan godhame haaluma kana ture. Booda garuu mootummaan sun jechuudha erga paartii EPRDF jedhu balleessineerra jedhanii paartii haaraa erga uumanii jechuudha. Kallattiin isaan deeman kallattii gara deemaa turreetti nu deebisu. Kallattii bira dabarree dhumne sana isa bara 1983 dura ture sanatti jechuudha bara 1991 jechuudha kan lakkoofsa addunyaatti isa dura isa turetti waan nu deebisu ta'ee argine caalaa dhumatti immoo nama mirga uummataatiif falmu mootummaa hin barbaanne ta'ee diinni isaanii inni jabaan jechuudha mirga uummataatiif falmu wanta jedhu kanan jaallatanii ani immoo warra sana keessaa tokkon ture keessumaa waa'ee gaaffii afaanii gaaffii afaan Oromoo gaaffii mootummaa federaalaa afaan Oromoo afaan hojii mootummaa federaalaa gochuun biyya Itoophiyaa nagaa godha biyya sanaaf gaariidha gaaffii hedduu deebisaa rakkoo structural arrangementii baay'ee sirreessuu danda'a jedhee warra falmu keessan turanii mana mootummaa keessa taa'e jechuudha. Isa kana faa gaafachuu hin qabdu naan jedhu booda nurratti ka'anii keessa keenya egaa hojii bal'aadha kan hojjechaa turre qeerroon beekan ni beeku warri naannoo Faransaay jiran beeku warri Switzerlandis ni beeku warri biraas warri beekan jiru dippiloomaatonni beeku garuu gara dhumaatti maaltu ta'ee sadarkaa hojjechuu hin dandeenye irra geenye jechuudha. Sadarkaa hojjechuu hin dandeenye irra gaafa ga'u miindaa guddaa hojiin itti nyaadhu. Egaa hojiin dippiloomasii hojii addunyaarra jiran keessaa hojii bareedaadha jedhamuudha. Hojii galii gaarii itti argattudha. Biyyuma hiyyeessa akka Itoophiyaa kanattuu galii gaariidha kan itti argattu. Hojii gaariidha. Keerarii bareedaadha. Keerarii bareedaa kana gadhiisnee gara sochii uummata keenyaatti dabalamne jechuudha. Sochii uummata keenyaatti dabalamuun immoo wanta nurraa eegamu ga'a. Karaa mul'atus karaa mul'anne hojjechaa jirra. Karaa mul'atu caalaa gaa dippiloomatiin karaa mul'anne hojjeta. Kana fakkaata gaa dammi kana nama sitti mul'annu. Hedduu gaarii Obbo Magarsaa baay'ee galatoomii akka nu hubadhutti gaa waggoota yoo xinnaate waggoota 7 darban kanaa fi mootummaa Itoophiyaa wajjin iddoo furtuu gurguddaa keessa nama hojjetteedha jechuudha. Amma yeroo ammaatti biyya Ingilizii jirtamti? Londaniin jiraata? Amma Londaniin jira. Namoota baay'een Faransaay kan jirti yaadu. Amma UK jira jechuudha amma yeroodhaa fi biyya numan jijjiiraa numan deema banamaadha karaani. Ammaaf kan Londani. Baay'ee gaariidha. Meegaa akka nama dhimma mootummaa Itoophiyaa kana gaarii godhee beekutti gaaffii tokko tokko kaafnee walii wajjiniin dubbanna. Dhiyeenya kana akkuma yaadattu Obbo Magarsaa aktivistoonni Amaaraa achirratti dhiyaatanii kan dubbataa turanii keessumaa namichi Teedros Tirfee jedhamu suni ofiisaaf iyyuu Amara Association of America dhaaf chairperson akka ta'e akkasumas immoo mirgi uummata Amaaraa Itoophiyaa keessatti yeroo dhiitamu isa kana irraa qolachuudhaa fi hojii advocacy gurguddaa akka biyya Ameerikaa keessatti hojjetu nutti meera. Kanaaf aktivistoota Amaaraa jechuu dandeenya. Dhiyeenya kana Al Jazeera irratti dhiyaatanii ifuma ifatti waraanni bilisummaa Oromoo uummatoota yookaan dhalattoota Amaaraa Oromiyaa keessa jiraatan keessumaayyuu lixa Oromiyaa keessa jiraatan irratti daguggaa sanyii geggeessaa jira kan jedhu yakka gurguddaa yakkaa turuun ni yaadatama. Guyyaa tokko booda immoo gara Baabboo Gambeelitti namoonni 28 ta'an ajjeefamu akkasumas immoo gara nama 14 kan ta'anii madaa'aniiru. Isaan kanas immoo miidiyaaleen warra Amaaraa akkasumas immoo mootummaan Itoophiyaas jechuu dandeenya ifuma ifatti gadi ba'anii kan kana hojjetaa jiru maqaa isaan kennaniifidha nuti abaa'oo shanee waan jedhamu hin beeknu waraana bilisummaa Oromoo beekna isaan kanatu Baabboo Gambeelitti dhalattoota Amaaraa achi keessa jiraatan nama 28 ajjeese nama 14 immoo madeessee kan jedhu miidiyaa isaanii irratti olola deemsisaa turan. Dubbiin Al Jazeera irratti ta'ee fi ajjechaan Baabboo Gambeelitti ta'e kun waan walitti hidhatu hin fakkaatu Obbo Magarsa. Egaa ni fakkaata. Dubbiin lixa Oromiyaa irratti isaan eegalanii wantu turedha.
nama gara Aljeeziraatti waan dhufeefitu nama tokkotti waan yeroo dhiyoo fakkaata. Dubbii kana erga eegalanii yeroo jalqabaa Dambidolloo irratti ijoollee keenyatu fudhatamee hatame barattootatu jedhanii eegalanii Wallagga irratti jechuudha. Achirraa kaasanii isaan dura immoo mootummaan amma aangoorra jiru naannoo sanatti lola gurguddaa lola jajjabaa labsee itti aansanii naannoo Gullisootti akkasuma ajjechaa akkasiitu raawwatame. Ajjechaa sana booda guyyaa lama booda immoo Tigraay irratti lolli labsame. Itti aansanii immoo dhimma Wallaggaa fi dhimma Baawoo kana gaa wanti isaan yeroo hundumaa dubbatanii warri siyaasaa Amaara jennu kuni dubbiin lixa Oromiyaa irratti gaa Wallaggaa irratti isaan eegalan kuni dubbii baay'ee tureedha. Sababa isaa boodanii dubbannaa. Kanaaf nama Aljeeziraa irratti ba'ee akkas jedhu kuni dubbii dursanii eegalan sana keessaa Proosesii sana keessaa isa tokkodha jechuudha. Oolaatu nama ajjeesaa jira. Oromoo Liberation Army isa jennu. Wabootu nama ajjeesaa jira. Akkas gochaa jira jedhanii wanti isaan godhan sun egaa aadaa isaan abbootii isaaniirraa dhaalanidha. Aadaa ololaan jechuudha. Maqa balleessiidhaan jechuudha. Biyya ijaaru state formation isaanii maqaasi balleessuurraa jalqabaa. Wanta hin taane sirratti barreessanii akkati muffitee sodaattee booda deebitee aadaa akkasii waan qabaniif jechuudha. Aadaa abbootii isaaniirraa eegaleedha kuni. Kanaaf isatti fufsiisaa jiru jechuudha. Akkasumas wanti nuti namni baay'ee nama hubachuu qabu nationalist yookaas waa'ee sabummaa kana jechuudha. Waa'ee sabummaa kana dubbachuun kan eegale Oromoo yookaas Tigraay miti. Akkuma seenaa biyya Itoophiyaa keessatti jechuudha. Bara 1950moota keessa warra Gondor Hibiratii fi Gojjam Hibirati warra jedhamantu mana mootummaatti ijaarame. Warra Amaaroo fi jedhu kun jechuudha. Mana mootummaatti ijaaramanii Gondor Hibirat Gojjam Hibirat jedhanii gaafa uummatanii isaaniin immoo kan faallessu kan isaaniin dorgomu immoo warra akka Maccaaf Tuulamaa fakkaatu. Maccaaf Tuulamni kan keessaa bahe warra akka Taaddasee Birruu fa'aa Abbabee Aragaayii fa'aa immoo jalqaban jechuudha. Kanaaf naashinaalizimii yeroo sana jalqaban sana Mee obbo Magarsaa asitti ishee tokko sin dhaaba. Egaa Gojjam Hibirat Gondar Hibirattiin kuni hundeeffamuma Maccaaf Tuulamaa dura ture naan jechaa jirtaa? Maarree mana mootummaatti jalqaba qosaantu jalqabe. Maccaaf Tuulamaa akka hundaa'u kan godhe Gojjam Hibiratiidha. Gondar Hibiratiif Gojjam Hibiratiin hundaa'aniitu wantoota hedduu hojjechaa turan mootummaa Hayilasillaasee keessatti. Isaan kana mormuurraa warri Tuulamaa immoo warri mootummaa sana ture Oromoo Tuulamaa warri turan akka Jeneraal Taaddasee Birruu fa'aa immoo dhaabbata wanti biraa eegalan jechuudha. Isa kana diigaa isa sana diinuu irratti jalqabe barii. Naashinaalizimiin kun achirraa eegale. Naannoo sanaa jalqabe jechuudha. Kanaaf beertanyinatti isa jennu Amaarinyaadhaan afaan Oromoo maal akka jennu beeku kan eegale Amaara jechuudha. Seenaa Itoophiyaa keessatti. Sirriidha. Eegale Oromoo miti yookaas Tigraay miti. Isaantu jalqabe jechuudha. Kanaaf amma kan isaan gochaa jiran jechuudha. Isa yeroo sana jalqaban sana yeroo tokko maqaa Itoophiyaati. Yeroo tokko maqaa garaagaraatiin deemu maqaa hedduu of keessaa qaba. Naashinaalizimiin Amaaraa. Maqaa amantaas hin qabaata yeroo tokko. Amma isatti fufsiisuudhaaf humni jabaan isaan sodaachisu kan hafe humna Oromooti. Humna Oromoo keessa immoo kan hidhannoo qabu kan siyaasa sirriitti beeku yeroo ammaatti jechuudha. Humna Abaawoo fi Abaawoon akka paartii siyaasaattii fi humna Wabootii jechuudha. Isa kana kallattiitti rukutan kallattiin biraa inni jabaan maal gochuudha? Shororkeessaa fakkeessanii dhiyeessuu yaaluudha jechuudha addunyaatti. Addunyaan garuu kan inni beeku Ameerikaa dabalatee jechuudha. Manni maree nageenyaa mootummoota gamtoomanii kan inni shororkeessaa ta'uu isaa hubate milishaa Amaaraati. Isa sana kaawuntara attaak gochuudhaaf siistemii kana karaa Aljeeziraa dhufanii jechuudha. Sana kaawuntara attaakii gochuudha kaayyoon isaanii sana booda addunyaan akka irratti duulu jechuudha. Wanti Oromoo irratti addunyaan akka duuluuf haala mijeessu kan hojjechuudhaaf dhufan. Kana yeroo godhan egaa ajjechaati jettetti dhufuudhaa fi ajjecha Oromiyaa keessatti geggeeffamu sirriitti hubachuudhaa fi wanta Dambidollootti ijoolleetu fudhatame jedhame sanarraa ka'uun barbaachisaadha. Kan odeessis isaanii, kan fides isaanii,
abbaan qabames hin baramne, maalummaan isaas hin baramne, mootummaa Abiy Ahmed dabalatee hin wallaalan hin jiru. Wanta akkasii wanti taateen akkasii hin taane. Isaan garuu ta'eera jedhanii odeessu. Ta'eera jedhanii hamma irraatti illee odeessaa jiru. Wanta hin taane jechuudha. Kanaaf ajjechaa kana sidaa ofii isaanii raawwachaa kan jiran ragaalee garaagaraatu ba'aa jira. Nuyi egaa dura iyyuu beekna akka isaan ofii gochaa maaliifi kaayyoo gurguddaa sadiitu jira kan isaan kana godhaniif. Inni tokko naashinaalizimii Amaaraa jabeessuudhaaf. Naashinaalizimii kan jabaatu diina qabda jettee yoo itti himteedha. Beektaa uummanni Amaaraa kuni faffaca'ee jira Itoophiyaa keessa. Faffaca'ee namoota adda addaatiinis iddootti wal make baay'ee waan qabuufi fiddeen naashinaalisti gochuun hojii bal'aa si gaafata. Kanarraa kan ka'e ajjeestee diina akka inni qabutti agarsiifteetu naashinaalizimii sana jabeessite. Kun kaayyoo tokkoffaa. Kaayyoo lammaffaan immoo lakkoofsa Amaaraa Itoophiyaa keessatti tokkoffaa gochuudha. Amma lakkoofsaan yeroo dubbannu tokkoffaan Oromoodha. Oromoon tokkoffaa ta'uu jechuun isaaniif du'a kun hin jaallatan lakkoofsa Oromoo tokkoffaa ta'uu sana. Baay'ee waan jibbanii fi Amaara baay'isuu jechuun akkamitti ta'aagaa Amaara naannoo Oromiyaa iddoo garaagaraatti faffaca'ee jiru kana rukutanii keessa seenanii akka inni naannoo Amaaraatti deebi'u gochuu, lafa kaan immoo lafa fudhachuu, lafarraa fuudhanii ofitti deebisuu, lafa bal'ifachuu, uummata bal'ifachuu, kanaan immoo baajeta guddaa argachuu, kaayyoon lammaffaa isa kana. Amaara Itoophiyaa keessatti maajoritii population gochuu jechuudha. Kaayyoo lammaffaan isa kana. Kaayyoo sadaffaan immoo humna Itoophiyaa isaanii kileem godhan kana, Itoophiyaa jedhamu kana kileem godhu isaanii kan keenya jedhanii, nutu jaare jedhanii, Amaarinyaa dubbachuu qaba jedhanii, akkasumas immoo piroojeektii Minilik jedhanii nutti himu. Piroojeektiin Minilik kun hin xumuramne. Xumuramuu dadhabe karaa baay'ee maaliif afaanota baay'ee jira biyya Itoophiyaa keessa aadaa baay'ee jira. Isaan kun baduu qabu. Amaarinyaan bakka bu'uu qabu jedhanii waan amananii fi piroojeektii sana xumuruudhaa fi wantoota humna isaaniitti ta'u hundumaa yeroo lolaan dadhaban pirooppogaandaadhaan jechuudha sammuu uummataa keessatti uumanii diinummaa facaasu. Kana immoo carraa tokko qabu. Carraan isaan qabu maalni Amaarinyaan Itoophiyaa keessatti iddoo baay'eetti akka dubbatamu sirni mootummaa hojjeteera. Keessumaa sirni Ihaadig jennu konstituushiniin amma jiru Itoophiyaan akkasiin Amaarinyaa dubbatu godheera. Leegal jechuudha. Konstituushinii amma jiru nun fayyadu jedhu isaan konstituushinii amma jiru garuu Amaara caalaa namni fayyadu jiru akka uummataatti jechuudha. Mee asirratti obbo Magarsaa waan tokkoon qulqulleeffadhee waan lama actually waan qulqulleeffachuu barbaade. Inni lammaffaa sababa isaan pirooppogaandaa kana adeemsisanii fi iddoo adda addaatti tokko rakkaasanii uummata Amaaraa ajjeesanii akka uummata Amaaraa biyya Oromiyaa keessaas haa ta'u lafa faffaca'ee jiru ba'ee biyya Amaaraatti deebi'uudha kan jedhu dubbattanii turtan. Karaa biraa immoo Oromoon lafa keenya weeraruu barbaadu, lafa keenyarra qubachuu barbaadu. Inni kun waliin faallessu. Inni lammaffaa immoo konstituushinii amma jiru kun yookaan immoo heerri ittiin bulmaataa impaayera Itoophiyaa amma jiru kuni afaanni Amaaraa Itoophiyaa guutummaa keessatti akka dubbatamu sakamiyyuu caalaa gargaareeraa jettanii karaa biraa immoo hubannaan jiru waggoota 25 darban kana erga keessumaa konstituushiniin amma maqaadhaaf jira jedhamu jirra olee jalqabeeti ijoolleen Oromoo afaan Oromootiin barachuu kan jalqabanii Oromoon biyya isaa keessatti dhaddacha afaan isaatiin geggeeffachuu kan jalqabees immoo hin jedhama. Isaan kun lamaan waliin faallessanii obbo Magarsaa. Waliin faallessu. Sababa isaan sitti maa. Wanti maal fakkaata? Siyaasa waan ta'eef isa maankaadhaan kennanii akka afaan fudhatan isa jedhanii xiqqoo laattee guddaa fudhachuu jechuudha. Fakkeenyaaf Amaara Oromiyaa buqqisanii gara naannoo Amaaraatti geessuu jechuun maal jechuudha? Lakkoofsa uummata Amaaraa riijaal isteet jettu sana baay'isuu jechuudha. Amma gaafa Oromiyaa jennu waa'ee uummata Oromoo qofan jedhu bara Oromiyaatti bal'ina uummataati kan ilaallu. Jiraataa jechuudha. Lakkoofsi jiraataa bal'aadha jechuudha. Maaliif? Lammiin yookiin sabaaf sabi-lammiin kan biraa Oromiyaa keessa jiraatus akkuma Oromootti kan inni konsiider ta'u jechuudha. Heera naannoo Oromiyaati. Sababa kanaaf naannoo Oromiyaa naannoo tokkoffaadha lakkoofsa uummataa. Isaan immoo isa kanarratti naafaa waan qabanii fi waa'ee bajataa, waa'ee maalii keessa isaa waan beeknuuf sirriitti wanta warri biyyaatiin hojjetan. Naannoo Amaaraatti uummata iddoo biraa jiru gaafa geessitu tokko
uummata isaatu bal'aatan guddataa jechuudha. Lakkoofsaan dhufee naannoo Oromiyaa fa'aa kanarra caaluu danda'a. Lammaffaa immoo filannoo illee si fayyada. Barcuma filannoo keessatti si fayyada. Humna jechuudha. Risoorsii jabaa sii ta'a jechuudha. Akka uummatoota biraa karaaramee wal makee achitti namni hojii hojjetamudha jechuudha. Kana sirriitti waan keessa beennuufitu dubbanna. Dhufanii lafa qabachuun jedhu naannoo Amaaraa ta'aniitu lafa babal'ifatu. Lafa dangaa isaaniirra jiru babal'ifachuun kaayyoodha. Inni kun keessumaa Amaara saddoo garaagaraa jiru buqqisanii akka naannoo sana galuu wajjin wanta fa'aa wal faalleessu hin qabu. Maaliif Amaarri faffaca'eeti kan jiru naannoo adda addaa. Lafani faffaca'e sanatti faayidaa isaanii eeguuf hin danda'u. Fakkeenyaaf yoo lixa Wallaggaadhaatti Baabboo Gambeelloo irratti kan ittiin fidanii Amaara jala godhanii hin qaban. Gullisoo irratti hin danda'an. Baa Wallaggaa irratti hin danda'an. Yoo garuu fidanii dangaa naannoo dangaa irratti yoo kaa'an yoo Walloo fidan yoo naannoo Shawaa fidanii babal'ifachuudhaaf isaanii mijataa humna qabu risoorsii qabu uummata sun walitti dhufeera jechuudha. Naashinaalistii uumanii jechuudha. Kanaaf faallaan ta'u jechuudha. Inni kan biraa heerri amma jiru caalaatti isaaniin fayyadee Itoophiyaan akka isin Amaariyyaa dubbattu godhesa jedhu yeroo baay'ee namni keenya hin kaasu. Yeroo baay'ee namni keenya kan inni kaasu wanta Oromiyaan akka Oromiyaatti ijaaramee afaan Oromoo afaan hojii naannoo Oromiyaa ta'ee isa kanatti kan namni baay'een dubbatu. Namni baay'ee isa kan akka promoshinitti ilaala jechuudha. Garuu dhugaa jiru tokko yoo dubbanne bara Ihaadig jennu kana dura jechuudha. Yoo Asoosaa dhattee naannoo Asoosaa Benishaangul yoo dhattee Benishaangulii afaan Oromoo dubbata ture. Baay'een isaa jechuudha. Gambeellaa dhattee afaan Oromoo dubbata ture. Kanan beennaa maatiin keenyas waan keessa turanidha. Uummata Oromoo wajjin konnekshinii jabaa qaba. Akkasumas immoo naannoo Wallaggaa Awraajjaa jedhamu jira dur jechuudha. Naannoon sun jechuudha. Garri Gambeellaa paartii wayii fi Benishaangul keessumaa garra Asoosaa fi Asoosaa Baambasiin jettu kun jechuudha. Asoosaa Awraajjaa. Wallaggaa Kiflaa gara Asoosaa Awraajjaa. Wallaggaa Kiflaa gara Wallaggaa Kiflaa gara Asoosaa Awraajjaa baay'ee turan. Naannoo sanatti yoo ilaalte bara Ihaadig dura wanti jiruu fi bara Ihaadig booda wanti dhufe bara EPRDF booda jechuukooti. Maaltu ta'ee konstituushinii ammaa maal godhe kiyyinni waa tokko kaa'e. Innis maal jedhaa afaan hojii mootummaa federaalaa afaan Amaarinyaati jedheetu artikiliidhaan kaa'e. Kana jechuun mootummaa federaalaa jechuun biyya sanatti poolisii biyyattiin ittiin bultu isatu baasa. Imaammata jechuukooti. Imaammata biyyattiin ittiin bultu imaammata dinagdee, imaammata nageenyaa, imaammata lafaa waan hundaa mootummaa sanatu baasa. Kana jechuun maal jechuudha? Paarlaamentarii siistem waan ta'eef seera mootummaa federaalaa baase kanaan naannoleen immoo isarraa faallaa kan hin taane baafatanii bulu. Seerri kan bahu afaan Amaarinyaatiin jechuudha. Naannoleen mootummaa federaalaatiin wal ta'uuf jecha naannoleen afaan Amaarinyaatiin hojii ni hojjetu jechuudha. Akka jechuun maal jechuudha? Fakkeenyaaf naannoon Benishaangul Gumuz jedhamu afaan Amaarinyaati afaan hojiisaa. Uummanni achi keessa jiru afaan kan biraa dubbata ture, afaan Oromoo dubbata ture. Hundi isaa maal ta'e jechuudha? Dirqamaanii mootummaa afaan Amaarinyaa dubbatu jala buluudhaaf dirqama jechuudha. Naannoon Gambeellaa afaan hojiisaa afaan Amaarinyaa ta'e. Diredawaan fudhatamee afaan hojii afaan Amaarinyaa ta'e. Naannoo Kibbaa keessumaa Kibbaa yoo ilaalte naannoo guddaadha. Sabilammii 56 keessa jiraata jechuudha. Kanumti Kibbaa kan ta'e qofti. Naannoo guddaa kana yoo fudhatte afaan hojii isaa maal ta'e afaan Amaarinyaati. Osoo hin jaallatin ijoolleen isaa wanti isaa Amaarinyaa dubbatti Amaarinyaa akka dubbattu dirqamamti jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Siistamiin konstituushinii amma jiru kuni uummata afaan Amaarinyaa dubbatu baay'ee fayyade carraa hojii bal'aa uumee fi aksesii kenneef jechuudha Itoophiyaa keessatti. Heeraanitu aksesiin kennameef jechuudha. Inni kan Oromoo garuu Diredawaan yoo fudhatte biyya Oromooti. Oromoodha kan keessa jiraatu. Maajoritiidhaanis Diredawaa keessa. Itti aansee uummata Sumaaleeti. Diredawaan garuu deemee afaan hojii tokkittiin fudhate. Innis maal Amaarinyaa godhate. Kompiliitilii maal godhe jechuudha? Kaalchariidhaan maaliidhaan hin jijjiirte jechuudha. Mootummaa afaan Amaarinyaa dubbattu dhufee fudhate jechuudha naannoo sana. Benishaangul akkuma amma jennee
Oromoon naannoo Asoosaa keessa dhibbantaa 51-52 jedhama. Keessumaa gara Asoosaa gara wanti jechuudha gara as dhiyaatu sanatti jechuudha. Maal ta'e mootummaa afaan Amaarinyaa dubbatutu dhufe irraa fudhate aadaansaa afaansaa maalsaa kan uummatichaa hin gaafatamne jechuudha. Maal jechuudha aksesii kenna jechuudha. Namichi Gondar Goojjam naannoon Amaarinyaatti dubbatamu dhufu carraa hojii bal'aa argata. Aksesii bal'aa argata. Wanti naannoo sanaa baruu hin dirqamu jechuudha. Kanaafi mootummaan biyya Itoophiyaa mootummaa warra afaan Amaarinyaa dubbataniiti. Fakkeenyaaf ministeera dhimma alaan ture. Ministeera dhimma alaa kan hin seene lammii biyya Itoophiyaa waan hin ta'eef miti. Afaan Amaarinyaa waan hin danda'u kan seene. Osoon Amaarinyaa hin danda'u ta'ee seenee qacaramee hojjechuu hin danda'u ministeera dhimma alaa. Miiltowwan koo ani wajjin baradhe kan afaan Amaarinyaa hin beekne mootummaa federaalaa galuu hin danda'a. Maaliif afaan hojii afaan Amaarinyaa qabu. Hiikaan illee ittiin hojjetamu jechuudha. Kanaafi heerri amma jirus infraastiraakcharii isaaniiti jechuudha. Warra amma uummata Amaaraa bakka buune jiran kana yeroo hundumaa soba isaanii kan ittiin hubattu heerri ammaa nuuf hin taane siin jedhu. Heerri ammaa garuu kan isaaniiti. Infraastiraakcharii isaaniiti. Ammas maal jedhu federaalizimiin ammaa hin taane jedhu. Federaalizimiin ammas haalli isaa siistemiin isaa olaatti. Wanti heerarra jiru gaarii ta'us isaaniif mijateera jechuudha lafarratti jechuudha. Kanaafi jarri olola propagandaatiin mirguma seetti xiqqoo uummanni argate illee balleessuudha kaayyoon isaanii. Kanaaf iddoo garaagaraatti yakka kana fakkaatu iddoo baay'eetti hojjetaniiru dalaganiiru. Yakka sana garuu addunyaan waan irratti baree fi isaan isa kaawuntirattaak gochuudhaa fi humni jabaan isaaniin dorgomuu danda'u humna waboo waan ta'eef isa kana balleessuudhaaf godhan jechuudhaaf baay'ee dubbadhe galatoo. Baay'ee gaariidha. Wantoota tariyyuu kallattii biraarraa akka ilaallu godhu tokko tokko kaastee ta'u obbo Magarsaa fakkeenyaaf sanyii akkamoo konstituushinii nama jiru kuni gaarii akka ta'etti utuu sirriitti hojiirra oole jechuudha. Hojiirrayyuu duris hin oolle amma soolaayyuu hin jiru malee keessumaayyuu immoo mootummaan amma jiru kana konstituushinii kanayyuu diiguudhaaf akka barbaadu akkasumas immoo aktivistoonni yookaan namooti siyaasaa warra Amaaraa kunis gaaffii gurguddaa isaan gaafataa jiran keessaa konstituushiniin kun irra deebisamee ilaalamu. Keessumaayyuu achi keessaati keeyyatti 39 fi inni federeeshinii jedhu kun nuuf ka'uudha. Hedduu gaariidha. Waa'ee maqaa balleessii Itoophiyaa dhumti steetiin jedhamtu kuni impaayirumti kuni maqaa balleessuudhaan silumaa ijaaramte. Maqaa balleessii kana immoo abbootii isaanii akaakayyuu isaanii irraa dhaalanii jetteetta. Itti ba'iinsi maqaa balleessii kana maal akka ta'es immoo tuttuqxeetta obbo Magarsa. Mee gara mootummaa amma aangoorra jiru kanatti mootummaa Koloneel Abiyyi Ahmed kanatti hadeebinu. Mootummaan kuni sagantaa akkamiitu qaba? Namoonni baay'een gara sirna nafxanyaatti nu deebisaa jira mootummaan kuni jedhanii kileemii godhu. Attamitti ilaaltame akka nama mootummaa kana keessaa hojjetaa tureetti hubannoo ati qabdu garamitti Oromoo geessaa jira jetteetu yaadda. Dhugaa keetti gaaffii bareedaadha. Mootummaan amma jiru egaa mootummaa akkamiiti yoo jenne ani maqaa isaanii EPRDF number 2 jedhee waama. Mootummaan kun EPRDF irraa wanta adda isa godhu tokko illee hin jiru. EPRDF keessaayyuu inni mataa ture. Inni EPRDF ijaare jechuudha. Inni hunda isaanii geggeessaa ture keessaa ba'eetu ijoollee EPRDF irraa baratantu maqaa jijjiirratee jechuudha. Paartii 4 keessaa tokko of keessaa baasanii 3 maqaa jijjiirratanii tokko fakkaatanii paartii biltsiginnaa yookaas badhaadhina jennee uumneerra jedhaniitu achi as ba'an jechuudha. Kanaafi warri biyya sana geggeessaa jiru hundi isaanii iddoo qulfii qabatanii warruma bara sanaa yeroo Oromoon sochii godhullee sochii dogongoraati jedhanii nurratti duulaa warra turedha jechuudha. Kan immoo Koloneel Abiyyi irraa kaasnee ilaaluu dandeenya. Koloneel Abiyyi umurii waggaa 14-15tti nama waraana biyya sanaa jooyin godhe. Nama yeroo dheeraaf mootummaa sana keessa hojjete amanamummaadhaan kan achi ture. Naannoo nageenyaa kan hojjete Oromoo irratti duuluu keessatti jechuudha. Ga'ee jabaa kan qabu. Maaliif waraanni mootummaa bara sanaa waan biraa miti Oromoo irratti kan inni duulu.
dhaabota Oromoo balleessuu irratti kan inni duulu waraana sana keessatti nama guddateedha. Warri inni caasaa siyaasaarra kaawwate har'a jechuudha. Fakkeenyaaf amma Oromiyaatti yoo fudhatte warra akka Fiqaaduu Tasammaa yeroo qeerroon dhimma master pilaanii Finfinnee qabsaa'u sana qabsoo dogongoraatii kan diinaati jedhanii warra VOA dabalate miidiyaalee addunyaatti labsaa turan jechuudha. Isaan kana warra caasaa siyaasa Oromiyaa qabatee jira. Fiqaaduu Tasammaa namni lafa qoosaa jira si'a namni waa'ee aangoon beeku namni baay'een ta'a. Caasaa siyaasa Oromiyaa qabateera. Caasaa siyaasa Oromiyaa qabachuu jechuun maal jechuudha? Namoota naannoo Oromiyaati eegalee hanga gandaatti jiran kanneen muudama argachuu qabanii kan filu kan qindeessu isa jechuudha. Namoota Oromoo bakka bu'anii mootummaa federaalaa keessatti hirmaachuu qaban muudamuu qaban kan filu isa jechuudha. Caasaa siyaasa wanti naannoo Oromiyaa jechuudha. Fiqaaduu Tasammaa kun suma dhiyeenya kana caffee Oromiyaa keessatti qurxummicha balleessuudhaa fi galaanicha gogsuudha jedheedhamti. Isa kanaaf inanis maqaa isaa sirriitti kaase lafa aangoo isaa namni akka hubatu kan aangoo isaa aangoo kan Shimallis Faatii gadi miti. Akka seera paartii sanaatti aangoo caaluudha maaliif waajjira badhaadhinaa naannoo Oromiyaa geggeessaa sadarkaa ittaanaa pirezidaantii jechuudha. Garuu kan muudu kan kaasu wantoota sochii siyaasaa hojjetaman kana kan olaantummaadhaan wantoota godhu isa jechuudha. Kanaaf namoota akkasiiti gama namoonni kun warra bara EPRDF fi Oromoo ari'achaa turedha jechuudha. Duumaa kaanii jechuudha. Kanaaf mootummaan ammaa kan jennu mootummaa haaraa miti. Mootummaa EPRDF fi lakkoofsa lammaffaati. Maal jechuudha? Nuti qabsoofnee waan xumurre nutti fakkaate. Qabsoofnee garuu hin xumurre. Bineensichi hin ajjeefamne hin madaa'e malee. EPRDF isa madaa'e kanatu aangoo irra jira jechuudha. Qeerroon madeessee isa keessaa humna qabu. Isa EPRDF hundeessa TPLF keessaa ari'annaanii warri madaa'ee hafe kuni aangoo qabatanii hafan. Kanaafuu nu madeessaa jiru jechuudha. Garuu garamitti nu geessaa jiru obbo Magarsaa? Ekkootti nu eessatti nu fagaa. EPRDF garamitti nu geessa kan jedhutti itti dhufaa jira. Garamitti nu geessa jedhu jalqabuma karoorri isaanii maal kan jedhu beeku. Namni baay'een akkuma waa'ee isaan karoora jabaa qabaniifaatti ilaalee maal jedhaa. Jarri kun sitti hima amma Itoophiyaan yeroo ammaatti garee osoo hin ta'in kan isheen qabdu nama dhuunfaati. Yeroo ammaatti siistemiin biyya sanaa harka nama tokkooti kan seenee jiru. Harka Abiy Ahmed jira. Abiy Ahmed wanta bilchiginnaa warra naannoo Oromiyaatti himu warra naannoo Amaaraatti himu. Wanti isa warra naannoo Amaaraatti wanta immoo warra Oromiyaatti himu. Baay'een isaanii hin beekan akka saabjektiiti warri isa jala hojjetan jechuudha. Saabjektii wayiiti baay'een isaanii hin beekan. Fakkeenyaaf mootummoonni biyya alaa tokko dhufanii gaafa Itoophiyaadhaan wal arguu barbaadan hojii dippiloomaasii gurguddaa irratti namichi ministeera dhimma alaa hirmaatu. Kophaa isaa hirmaata jechuudha. Eertiraa gaafa dhaqu moototi biraa wantoonni biraa gaafa dhufanii ofii isaatiin wal argachuudha waan hundaa. Wantoota ta'an baay'ee isaa qaamoleen mootummaa warri nuti bilchiginnaa jennu sun hedduun isaanii hin beekan waan ajajaman hojjetu malee jechuudha. Kanaaf harka nama tokkoo galeera jechuudha. Amma akka bara imperializimii sana hin dubbatamne malee akka imperarii wayii jechuudha. Akka nugusaa maal jennaa mootii jennaa. Akka bara mootii keessa jirraa jechuudha. Kanaaf anmaaniin jedha yeroo baay'ee paartiin amma badhaadhina jedhamu kuni Abiy Ahmed hin jiru taanaan paartiin kun hin jiraatu jedheen dubbadha yeroo hundaa. Maaliif kun piroojeektii kan isaati. Bakka inni hin jirretti paartiin sun tokko ta'e itti fufuu hin danda'u. Har'as immoo argaa jirra. Kanaaf garamitti nu geessu isa jedhu jiraachuu fi jiraachuu dhiisuu Abiy Ahmed irratti hundaa'a. Yoo Abiy Ahmed aangoo irratti itti fufee eessatti nu geessa isa jedhu salphaatti xiinxaluu fi tokko Itoophiyaa see guddoo gara guddina keenya isa duraatti deebinaa jedha. Isheen kunis maalni tallaaq nabbarni tallaaq minnoon haalessi jedhu. Biyyi isaanii guddoo turte jedhan kuni Itoophiyaa mana fincaaniillee qotan. Mana fincaaniillee qottee xumure Itoophiyaan isheen har'aayyuu. Isheen dura guddoo turre jedhu sunimmaa ishee akkamii akka taate ni beekna. Garuu guddoo turtee nuun jedhu tokko. Kanaaf Itoophiyaa ishee guddoo isaatti nu deebisuuf deemu. Ishee guddoo isaan jedhan kun eenyu
yoo jette gaaffii hedduudha kan kaasuun danda'amu. Lammaffaa diina godhatanii kan isaan ka'anii tokko sabaaf sabilammoota akka diinaatti ilaala. Itoophiyaadhaaf diinaa. Lammaffaa afaanota garaagaraa dubbataman kun gara tokkotti dhufuu qabaadha. Sadaffaa mootummaan giddu galeessaa jabaatee mootummoonni warri naannoo saabjekti ta'uu qabu jedhan. Laafuu qabu, dadhabuu qabu jechuudha. Isaan wal hojjetu malee ofii isaaniiti waan uummanni isaanii barbaadu hojjetan. Kanaaf akkana gabaabaamatti yoo ibsinee fi gara humni yookaan aangoon centralized ta'u mootummoonni naannoo ammoo aangoo isaanii akka exercise hin goone yookaan of bulchuu akka hin dandeenyetti gochuutti adeemaa jiraadha kan jechaa jirtan. Akkasi. Okay. Kun gara sirna isa kamiitti mee sirna warra darban kana keessaa gara isa kamiitti waan nu geessaa jiru sitti fakkaata? Egaa ifatti koo sirna imperialistiiti kan itti miidiyaan Itoophiyaasii amma qorragaa hedduu kan argachaa jiru sirna babal'ifannaa sirna lafa babal'ifannaa sirna afaan tokko sirna aadaa tokko sirna uummataan of waamuu dhiisu ofitti yeella'u Itoophiyaanis ta'u ofiin jedhu malee Itoophiyaawwan ofiin jettan malee waan maaketiin kanatu ofiin waamne isa walumaa galatti Minilik jalqabe piroojeektii Minilik fiixaa baasuu jechuun isatti nu geessaa jiru. Obbo Magarsa amma gara mootummaan kun itti nu geessaa jiru sagantaa mootummaan kun qabu akka gaariitti qulqulleessitee lafa keessetta inni kun immoo dhugaadhumatti iyyuu haasaa koloneel Abiyyi yeroo adda addaatti godhurraa qulqullaa'ee waan mul'atudha. Yeroo hedduu nugusa torbaffaa ta'uudhaa fi erga ijoollummaa isaatii jalqabee akka kaayyoo qabu hawwii qabu waan godhu hundumaas immoo kanatti naannessee akka hojjetu nutti argisiiseera. Egaa uummanni Oromoo gara sirna inni qabsaa'ee ilmaan isaatti qisaasee ofirraa darbatee gateetti deebifamaa akka jiru hubateera jedhee tanaman. Garuu kanarraa dandamachuu qofa utuu hin ta'in kana cabsee keessaa bahuudhaaf uummanni Oromoo maal gochuu qaba jetteetu yaadda Obbo Magarsa. Mee maal goonu maali fallisaa kan kana? Ani fala jedhee kan inni yaadu inni jalqabaa daandii keenya ganamaatti deebi'uudha jedhee yaada. Daandii keenya ganamaatti jechuun sochii yookiin qabsoo bilisummaaf godhamaa ture kan abaa'uun jalqabame jechuudha. Daandiin ganamaa suni beektaa har'allee akkuma wanta haaraatti baqa yeroo ilaaltu yoo sirriitti beekta ta'e kaayyoo sana kaayyoo baay'ee si ajaa'ibuudha jechuudha. Hin dulloomnedha. Kaayyoo sirriidhumatti uummata Oromoo bilisummaa bobbaasu kan fiixanu baay'ee namni baay'een baba'ee kallattii garaagaraa yaalii godhee hin taane nu diigee malee kanaaf inni jalqabaa kaayyoo ganamaa qabsoo ganama abaa'uun jalqabame sanatti Oromoo hundi deebi'uudha. Maanyi kaayyoon ganamaa sun? Kaayyoo ganamaa suni uummanni Oromoo wanta barbaade lafa isaa irratti Oromiyaa irratti ofii isaatii ofii murteeffata mootummaa ofii isaatii barbaade ijaarrata qabeenya isaa irratti ofii isaatii murteessa of danda'ee jiraata jechuudha. Sochii independence sochii of danda'anii bakka dhaabbannu bakka jiraannu ofii keenya mana keenya sirreeffachuu jechuudha. Kanaaf sochiin ganamaa sun Oromiyaa fi Oromoo caalaatti kan walii isaanii kan godhu jechuudha. Isa kanatti deebi'uudha. Biyya Oromoo walaba taate ijaarrachuu jechuudha. Itoophiyaa adda citee biyya ofii isaatii gadi dhaabbachuu isa jedhu independent Oromiyaa ijaarrachuudha. Jecha gabaabaa. Independent Oromiyaa ijaarrachuu ta'uu danda'a. Wanti guddaan jechuun kun wantoota lama qaba. Tokko Oromoo tokko ofii isaatii murteeffata jechuun maal jechuudha? Capacity Oromoo biildi goota jechuudha. Oromoon mootummaa barbaade, caasaa barbaade, mootummaa ofii isaatii barbaade ijaarrachuu danda'u jechuudha. Dandeettii Oromoo cimsuu, dandeettii humna kamiinuu cabuu danda'u jechuudha. Oromoo yoo barbaade Oromiyaa of dandeesse ijaarrachuu fi filannoo isaatiin filatee mirga. Yoo immoo warra kaanii sirna federaalaatiif konfedereeshinii an jedhes mirga isaa. Garuu dandeettii kana murteeffachuu uummata Oromoo jechuudha. Kun maal dabalataa? Humna waraanaa dabalataa, inteliijensii dabalataa,
humna of ittisuu danda'u jechuudha. Kana jechuun maal filannoo isaa ofii isaatiin murteeffachuu humna ittiin jechuudha. Kanaaf independent Oromiyaanis isa sana keessaa tokkodha jechuudha. Carraa uummataaf dhiyaatudha. Nuti murteessa miti. Kan uummata Oromootu murteessa. Garuu kaayyoon qabsoo Oromoo uummatichaa fi dandeettii murteeffannaa kennuu isa jedhutti namanaa jechuudha. Garamitti nu geessaa jiru furmaati isaa maal isa jedhu kaayyoo ganamaatti deebi'uudha isa jedhutti dhufneerra waan itti dabaluu barbaaddoo qabaatte itti dabali. Furmaata irratti tokko kaayyoo ganamaatti deebi'uudha. Lammaffaan ijaaramuudha. Haala ijaaramaa kun barbaaduun Oromoon ijaaramuu of ijaaruu wal ijaaruudha. Inni sadaffaanii humna isaa jabeeffachuu. Humna isaa jabeeffachuu jechuun humna siyaasaas, humna dippiloomaasiis, humna waraanaas, humna dinagdees wal duukaa jabeeffachuu jechuudha. Uummanni tokko kan inni bilisoomuu danda'u wantoota kana arfan qabaachuu qaba. Dippiloomaasii, dinagdee, siyaasaa fi humna waraanaa. Warri kun arfan walirraa addan ba'an. Inni tokko isa tokkoof eegumsa jechuudha. Kanaaf tokkittiin isaa keessaa dhibee jennaan rakkina. Inni hunda caalu garuu isaan kana keessaa eenyudha? Dandeettii of ittisuu kee waan ta'eef biyyoota akka biyya Itoophiyaa kanatti jechuudha. Biyyoota akka biyya Afrikaa, biyya abbaan irree waan barbaade gochuu barbaadu keessatti inni cimaa fi inni jabaan humna waraanaati. Humna waraanaa humna of ittisuu ijaarrachuun barbaachisaadha. Ani kanaaf yeroo baay'ee maalan jedhaa dandeettiin qawwee dhukaasuu baruu iskiiliidha baay'ee akkuma driving licensiiti. Kilaashii dhukaasuu baruun cubbuu miti. Amma namni baay'een aadaa keenya keessatti namni tokko akka cubbuutti ilaalaa, inni kaan akka amantaatti ilaalaa, inni kaan akka hiika dogongoraa qabutti ilaala. Nuti amantaa qabnaa keessatti guddan. Garuu wanti kun iskiiliidha, dandeettiidha. Dandeettii waa'ee waraanaa beekuun, waa'ee intiliijensii beekuun, intiliijensii jechuun waa'ee tikaa jechuudha. Wantoota akkas akkasii danda'uun iskiil waan ta'eef irratti hojjetee Oromoon wantoota kana beekuu qaba. Isaan kanatu mootummaa tokko gad dhaabachuu. Duuba of dandeenye kan nu fayyadus isaan kana waan ta'eef. Sababa kanaaf humna isaa ijaarrachuu iskiiliiwwan akkas akkasii baruun baay'ee dargaggoo Oromoo irraa ni eegama jechuudha. Inni dhumaan dubbachuu barbaadu kanarratti Oromoon akka Oromootti ijaaramudha. Akkas yeroo jedhu hin ijaaramne immoo naan jechuu dandeessu. Akka Oromootti ijaaramu hunda caala. Fakkeenyaaf ilaalchota akka amantaa, ilaalchota akka naannoo fakkaatan, ilaalchota akka nama dhuunfaa irratti xiyyeeffachuu waan akkas akkasii dhiisuun barbaachisaadha. Qabsoo keessatti jechuudha. Namni dhuunfaa eessaan iyyuu hin ga'u. Kanaaf dhaaba irratti hundaa'u. Dhaaba Oromoo ganamaa sana jabeeffachaa adeemudha. Maaliif dhaaba keessaa humna baay'ee anniisaa baay'eetu jira. Namni dhuunfaan garuu salphaatti du'uu danda'a. Namni nama dhuunfaa hordofu yeroo malee abdii kutata. Maaliif qabsoo uummataan mana ga'u kana harka namoota dhuunfaa irratti dhiisuu hin qabnu. Dhaabbata ijaaramee jiru sana hordofuu danda'uu qabna jechuudha. Oromoon dhaabbilee isaa jabeeffachuu qaba. Malee namoota dhuunfaa yeroo yerootti kaanii isa goomsan, namoota dhuunfaa yeroo yerootti kaanii kufan hordofuun dogongora. Qabsoo Oromoo keessatti miidhaa baay'ee argina sababa kanaan jechuudha. Kanaaf dhaabbilee ijaaruu fi dhaabbilee jabeeffachuu kan jedhu akka beekuun barbaada. Kana fakkaata. Baay'ee galatoomii obbo Magarsaa wantoota gurguddaadha kanatti amma akka furmaataatti lafa keessee sanyii akka ijaaramuu siyaasa isaa cimsachuu, dippiloomaasii isaa cimsachuu, akkasumas immoo dinagdee cimsachuu, akkasumas immoo humna ittiin ofirraa ittisu isa jedhu keessumaa mee waa'ee humna ittisaa kana gabaabsinee dubbannee gara xumuraatti finna. Waboon egaa akkuma beeknu humna waraanaa Oromoo irraa qolachuudhaa fi daangaa Oromoo eeguudhaaf jiruudha jenneetu amanna. Waboo amma jiru kan yookaan waraana bilisummaa Oromoo jiru kana caalaatti humneeffachuuf uummanni Oromoo alaaf keessa jiru maal gochuu qaba jettee yaadda obbo Magarsaa?